marata hirgama gubbarran ilallan balase caleda hubata kon qabu marati matada adi balachu da hijas hawattuda maranni hirgama uffanna gamnumma kan gamnan qoppaye hirgama afkan tole hirga afkan himale irrisata lila jallisi cof hafa matarra futtanan folin jalajru foli raqagara ticha dibebara kattergame farra safu ba salama ranni hirgama shengada kana kajarra kuttenis wal umarra mura fogabba shanyatu an yoman qabadde jalashe qoradde adi irake san mirako shoshilte arjumma ko jalallo te natti sente kan gama hascete sanyin gure gullo agabaten binu kabban buttan kalle hata teten kamne sanyin gadam bengne humamattis ba unji da kabatani huma kan jejenne ta ushe som bengne hoiru ko sente itti gangalatte tolchatti tolchatte bikila ko sola goti anis kanam bengne ke summa dufte jeden ke summese ittan kalle nan hobase irranyate herga dudde karrako millatte garba qesa masensite goromsa kos dankaksite laanu mabubulte qesa ko ergabarte butume olkutte dinqatti taakite natirarragatte anis hadan cabse uantolati jeden qise matiromme kan tabisa beltu kan hergamni fisu marto lafanatte narrakombolate anis ugaseen afaf godde qabe buddus ahmadde miranis fagaden cullu jede sok edanu nangalle ishen fucce heddi daganna ko garran narra sololati wanatti kudamte surri go sokoluni qalbi qole gote achis burjajo nanatti okonofte qabati nabate nake sagan amte ah Oggabasha nyatu anafo nangalle losaf milisanshe akke fitarakkenshe osaf kimidanshe jibaf jalalishe gondolcha fi luganshe susukab demsishe sosodda nambane akke saful ate intalt qorroballan sanyi warabo fa kan harramni danku akas galas hamtu kana annat dufte marate hergama matati maratte Foggabbaashe nyaatu kanaan natti dhufte ja'ala laandaatte bakkee haddeeffatte keessa cilee goote onnees dhiiga boote harraba qaratte kanaan natti dhufte summi hareerratte waan hakka xibaaraa falfala daftaraa isa huumaan faallaa huuka hawwaallatte kanaan natti dhufte intalli horroballaan ergama qabatte anna ko fadduufte jedeen yaadan ture heedaanu hergamni nu cufa marsite anaan kanna dhibu ayyuun heessa dhaqe bada barasan maaf kuusa dubbisee dursee waan nu raagne moo oolaa barasanaatu kuusa garaan qabne ilaamee sanyii koo falfaltummaan qabnu kuruuruu halkanii sassaabduu waan hambaa waangoo bifa badii akka warra isaanii yaabbachuun man dhaagne Oyiruwa kaafanne amnes magarfanne yongulas bobbaane jaarraa meeqaantamiifi keenyarra keenyumaan odoo naman geenye keenyo jinjiraanne hila hammaa geenye duubaa yaa sanyii ko anaan kanna dhibu warra guuree boofaan eessumaan wal geenye hoo foggabbaashaa nyaatu maal rorroon hangana gaaffii kootu kana keenyumaaf nu haadhu keenyaaf nu hajjeesu keenyaafis nuyi achiis laanataa kun summii nuu cimmisu duddaan nutti galuu finna keenya qalu faanas nurkaagatuun saree nutti qalu hoo safuu kurraajiidha maal barri gaalgalaa dhirsa manaa baasee gaarayyuu fooggalaa dhirsis gaaragala gaarayyuu kommooma ilmi jilbaa deegee obbaatii durooma warri cidheeran beekne qe'ee keenya seenuun cincaa cincessu warra cookkoo deemu fardi isaanii boofa isa guuleen beeku
isa saggaarsisuun marata ergamaa mataatti maratuun nu keessa maammadu, bitaa deemu dhugaa qeeru hama raasuun jibba baasu, dhadhaa jibbaas kutatanii ganda guutuu hadda dibu, obboleeyyan gidduu jaalala hanqooquu jibba gidduutti hodhu, kan dhadhaa jibbaatiin hadda isaa ibsanis yoosuu kallabbaa, maratas maratee dhiiga isaa bobba, waan isaa yoosoo hin beekne obboleessanaa. Warri sanyii boofaas gariin achii baabsa, kaanis asii baabsa, obboleeyyan lamaan waliin dhabanaasa, jaalalas kolaasee jibba gidduudhisa. Egaa akka kanaan maranni ergamaa jibbanuu qarqabdee, hadhooftuu jibbaadhaas xebbee qiccee nu mora hunsiisuun addaan bittinsitee nurratti goobante. Nus erga guyyasii erga bittinnoofne maranni ergamaa nurratti goobante jaraan asiif achiin adda baane. Asiif achi, achiif asi. Erga guyyaa sanaa achii lammiitu lammiisaaf ata, asii lammiitu lammiisa ata. Achii gamoo gamoo gaansee gamoo horaa, asii godooyyuu diiganii ilmi namaa badee bula. Erga guyyaa sanaa achii tiksituu mirga namaati, asii mancaaftu lubbuu sabaati. Achii dhagaa qotee magarsiisa, asii lalisaayyuu gubee dhabamsiisa. Erga guyyaa sanaa achii dhalchee guddifata, asii qaama saalaa qaruuraa rarraasee juu'aa juwweedhaan taphata. Erga guyyaa sanaa achii haati lakkuu deessee sanyii horti, asii deessee piilsii sooruun sanyii kutu. Erga guyyaa sanaa achii ilmaan ofii biyya hambaatti erganii PhD'f maastireetii barsiifatu, asii kunoo ishee keenyaa yuunivarsiitiitti heeganii qiyyaafannootti baratu. Erga guyyaa sanaa achii maqaa jaalalaatiin aksumaayit attaallala'u qananii koo gondolchiti, asii duubaan qabeenya isaa gadi folti. Erga guyyaa sanaa erga gaafa cabnee maranni ergamaa nurratti goobante, asii hanaa dhufuun itti kaatu, achii jarri warra abdullaa'u min abbaatuuf wadda hadigiin lubbuu kutu. Erga guyyaa sanaa erga shooshilamnee shiraan dhahamne, asii guyyaa guyyaa nama jeesuun cubbuudhaan nutti lallabu, aduun inaan kilaashiidhaan nu guggubu. Erga guyyaa sanaa achii alaabaa biyyaaf faaruu qopheeffatu, asii alaabaa amantiif lagaan garlamee dhaabanii wal nu kolomsiisu. Erga guyyaa sanaa dubbiin keenyaaf saanii asiif achiin adda baate. Ilaamee jaranaa, ilaameen gaariidhaa, mee na jalaa fuudhaa, dubbichootu akkanaa. Maratni jalqabaa baaltokkeen heegaltee, akkatti hin dammaqneef yeroo waliin gaarran rooftee bifa biraan gadi ba'aa irra geesse. Egaa jara keenyaa maranni isheen baaqqeen xurree tokkoon nutti seente, numaan waliin hidha, nuun waliin gaadiya, daggoo nutti dhoofte, bullukkoo uffatte, jaawwis lammeeffatte. Nus lafa keenyarra nafa qullaa yaane, lafa dhufteef lafoo taane. Marata ergamaas faradoorra baafne, isaafu gara tolu. Erga qooxii kore, numaan waliin cinteesse, idda gonnee nu muree, kan saas gamaa asaree numaaf nu gidduu rare. Afaan keenyas cuqqaalee laqa damaan nu laale, finna keenyas haqaare. Sanaanuu yoom nu maare, qochuma nutti seenee coraan ullaa sollosse, isees ol nu gaagure. Ilaamee koo dhageessanii, dubbiin galchaa qabdi. Egaa kunoo kana bu'aan baqqaa na'uu, erga holgaa guramnes kaan isaaf qalqallaa'e, kaan isaan qalqallaa'e, achiis achi namne, erga halanchamne cumaa xuruurranne, kan isaaf qalqallaa'es kan isaan qalqallaa'es, ergaan takka marata ergamaan maramnee tubboofne, gad murtuttifamne jinnee waliin conqolaane. Akkas kunoo argitanii bu'aa hojii keenya silaa waliin darbatamne, darrabboomne, ciifne, lafa wirriiqanne, qaamaan wal barbaanne, wal bobboraafanne, gaggabarraas bayyaananne, ija naasuun wal hilaalle. Waan dabaati hunduu hidhaa qabaa, afaan laqadamee, kaanis cinteessaadhaan gaadiyoon raammoo'e, kaan funyaan wal darbee, xiixaadhaan madaawee, kun ilkee isaan of dheedee jiraatti hajaawee, hunduu reef of argaa,
ergagad darbame marata ergaman hunda kasarbame ega galte galte mukti qotto gonfa galti guyasu waltane warritti midamme marata ergamas of kesa seccewufi irbu walisene kanu manjarana guddo oson nabamne oggasu olkane ombora hidanne mukas walirinne ichima bufanne guchas gole fanne manne maratatti marata hergama guggumne mancasuf kane tibobban hela melamfa dem safaron dabde bobba galle dibde waya jarakenya farriya fangalti wayen kenya wa etate ozo fagon demne gungumni agenye hejjatna mine hijamir mirsine gurras bade sine toras kullifanne hargansu wal murre batif batatije shokif shokotije tisif tembisije he guftu gufamme achumatti gogne garuwan agenye takkef tarakensesi abadan nungalle ammas nugduda bitijette gurratti qensinan afur okfatte fana milikfatte achis afurofte nugdumam adde dume sawal shakis nurgol bobsite musu wankanif olgagure waljifanne e wal qurbane wal boranne habacarre wal hobbasu hergagenye ah refu wahinnanne fogabajanyatu mutiyerokane ofjelen hilalle nuo harakamnu fagoqiyafanne milto walinjiru oso haddam benne malahegalle oso fagondenne isanu fakkate e marata hergama ka grabaratuni nugiddu abatu dubbi mimmitatof ke setgar sanu danuda aratto nergama tokko ilajennan kam ilame jede malnu toto kuma enyu wal himata jede ba marata amma sittu fe kancina abatu inni sodda koti ishen gayya koti isani nisfira na fadera bara walittihirumne walirrasunera cherchis tokodemna walini salanna lafarattiste boris yobokonne bakka tokodemna muto walilubu attami walamna jechum balti baltan maratton nergama ha kuno ba salama maluma jettila hekiran calangofi igni haroke ro haqashi tibjette hagartu burukte oso kanagarti yokanis agesi hega jara kenya durin jirre dufe balti ba marata marata hergama macce hejjelalu dugugurromme kan yadan ugame farda yada korungul fitiname kan dubbingelte fi malaf malte jara ke sat hubate ijan wal rukute guc jabe fatun daggalatiname warri yada ire guc alla fahre oso him moggamne yokan gumam bamne guddisani dufe la mumman harganne yok halallabate lamumman fudanne mutokuma mufame waraguma walin harate enanne dukkanatinamme hada nisni cabde maranne hergamasi faraqalamme sofi nuratti gobante kandura calayu onukirtite sanyin hebilisas qerro kenyanyatte ah fogabashanyatu garu kanadibu warranyaateen qurne sanyi warra qoshe qoshe qoshomaro sanyi gadan qaqu warra fidinyaan naamali waahitannaan beenneeni eesumaan walgeenye jiruunu taqeesu duunus lafa jalatti maabciisanu kutu heela jiidhan qabnis maalumaaf nuqotu qilee biyya keenyaa do'iif barbaadamu lafa hilmaan qalloo baddannootti argamu naannoo moonaa hidhaa iyyaasu iraarsee lubbuusaa dabarse fuulleen kan mul'atu hin quuftutti guuruun maaliif nu hugguru hekeraa calanqoos maaliif ciisaa kaasu heelaa garaa qabus maaliif garaa raasu hinnoo hunda dhiisee seexaa garaa bulee hamaanaa habbaasaa booree honnee hubee ofirraa erga baasee callees godaajjissee filaas suuqaa dhiisee sabbata maanqoodhaa hidhaattiin butatessi ofirratti dhiisee meencaaf heeboo haayyaa halooltiin baafatee boraafatee ciisee irriban dammagne keessas of dhidhimse maaliif ciisa kutu irribaas dammassuuf maalumaaf abbalu
ويا بد حرامو بدا ورغما واسيت تنفكاتين وان اني هوفدد وان نتاجروز وان غران قمني الى انس حنغري اكران دبته كان دبن سيتي اكراشين كفتي حقشيتي فجتي فينا لبون جروف امس يوقباتي اكر دبفتون يوسو برام بافتي سينا دربا دفاسي لبتا لبتتي كانان قارسيت كنونو نسجيسي راغس متدامتي anaafo fi mosin kan dubbanne seete ragan usalale akadubbatetti maranni herga ma guddon ran turtu alo ta kuberras habadan kuttu ragni abba gadas kan inni dubbate maqa waqa gudda fi falma labatamani samni guddan kuni tokkumman olkae e marata herga ma ofirrabi binte kan saat abba taun yero isa hamma ya dalo ta kube jede ragan suni ala ho mane gin situ gal manga dogoggor ku tes barno taf siga innat ala heg e samake ga ha jede ragan suni dubbe mi shofna dagesu lijiyazu sinam banam lijiyazu lijiyazu isadura isabali fu de gal magadi be olde di sarbame balis dinam bojame baddanno tisakalame in qoftu tidarbatame biji yasu lamme sonizi balli garabadde harkatti defatuf kara baddalabe ede bubishani nisak anwatalame balli safurachuf ergajalam be futachuf hitate asasa dagay ofdu bananne akumay tatetti hitate fudura asasa simate eso ban sosobame reer khasa sabate koro jokhayate oso qarahegu baallin kasaturt dinar katte kufte lijiyasu lamme sonisi nasu kanan kate cullim jede garbake sakute erga guyasana inu madurguma garuda kembane tausim bokon lijiyasu sasadaffa sahamma malo atoko pofteta Liji yasu sasadaffa sinayyamam kerroma falma itijirtu kanarrani hanta kasi maddi jiru harraba karate simo suf tirtiru maloko povteta mo akuma kale balli ket hitatte qillens hammatte hin uftu tigalta ilao gesako kerrob disaba ato kanabekta senas koratteta balli ngada kanas tasa sirkam batu jechuma fanjede mirgi ke hatat so bi kol fi male inni sirra jiru fi kasi maddi jiru ufasani bekta amalli gara rafi summini marata da worri ittin demani ajel kite bekta erro hogesa ko atisna gamnomi male hirra hanta jarri sanyi bofasi arata hergama master plani sheni maramte etu bofte attashe tagaltu kanatti muraddu qerrof qarre haya qerro hogesako mubahakkabatus walalesan walalo ana tamazgin taddele hundeti